Jaafar Abdullaa kana namni hin beekne hin jiru. Warroottan ammaa kunillee yoo wallaaltan namni kun Jaafar Abdullaa jedhama. Sooshaal miidiyaa kanarratti ijoollee Jimmaa irraa takka. Ammoo wanni takka yoo abbaan biraa eegi malee namni namarraa eeguu hin danda'u. Ammaa sana harkaanis bikka malee nama buusti. Yeroo hedduu wanni naaf inni irratti wal qeequu ture waan akkanaati irratti ifta hiitii deemii Oromoodhatti maxxanii uummata kanatti maxxanii waan ja'amaati irratti wal dhabaa ture. Waan kana irratti anis isa qeequu ture. Amma garuu wanni sun deebi'ee dhugaatii irratti maxxanee jechuudha. Maaliif dhiisi Amaara kana? Amaarri kun waa takka illee siif bu'aa hin qabu. Ogu takka warroottan diigii jibbusan jala fiiga. Amaarri maxxaqamiyaadha asi godhata. Si gadi talaalaakii. Waan isaan jiijii hin dandeenyeef ati deemii jiijiidhaa hojii waan walitti tokko taataniif waan afaan tokko dubbattaniif deemii dhiisii tana nurraa dhahee jaanii irra bobbaasan jechuudha. Arganii jiijiinis waan beektuuf hedduu ittiin buutu isa kana. Anta akka Oromoona jechuudhaan. Arganii amma gaa oduma jaanii booda miidhuu eegalan jechuudha. Maal godhan intala isaanii ta irratti badde intala isaanii ta bikka seentu dhabde isatti fidan jechuudha. Hijinnaas Jaafarin አጫውችልን ያኔ ነማ ምን ላይ እንዳለ አጥኒው ያኔ ኦሮሞ ይሰብካል ወይስ ኢትዮጵያ ይሰብካል? እስቲ ሂጂና ጠረኑን አጣሪልን ያኔ ነማ አንተና ሹሩፍ ካይሳሰን ዴሚቲ ኑፍ አጣሪ ገርገር ባሲ ነምን ኮን ኦሮሞ ሹሩፍ ካወሞ ኢትዮጵያ ሹሩፍ ካዋ ገርገር ባሲ ዴሚ የቹዳን ደላሌ ተነፉድን ይጤርገን አርተን maal godhan Jaafar Abdullaa kana dhalaalee adda addaa sana fidanii itti ergan. Gutakka farshoo obaasan gutakka nyaata wanni godhan wannummaan isaan hin goonin jiru. Gaafa sangaan harkaan anmaatitti wanni jira ana malee jechuudhaan qilleensa kanarra deemuu ture nyaata adda addaa kana fidee sooshaal miidiyaa kanarratti garsiifachuu waan adda addaa kana garsiifachuu habiibii suuta deemjeetii hangaan kaameeraa banee gartaa hin jeen jireenya keenya namaaf hin agarsiisu nun jeen jireenya keenya kabana keessaati soo kanaaf deemtu taanaan akkana deemin jeen johaan kaan ija namaa keessa boota dhukkeetu sirraa kaan jeen zaayiriin ittiin yaa garte zaayiriin ittiin taa'e Amaara kana jara taa'e Amaarri kun bu'aa siif hin qabu dhiisin jechaanii kun hanga gaafa jidduu san akkuma ammaan tana Oromoon du'aa jirtu kanatti Amaarri du'aa ture deemiti Amaaraaf sagalee ta'e jechuudhaan mootummaa irratti ol baasan jechuudha. Abiyyi kee arrabsuudha seenee ammaan tana indee Jaafar demoo zaaree min nakkaa'u Jaafar irra maalti deemi mootummaa keenyatti seeni jechuudhaan ijoolleen Jimmaatillee hangi tokko komattee turte. Artani oduma ja'uuti oduma asii achitti afeeran oduma foonis afeeru boodarra maal godhan waan hubeessisiidhaan dhufan jechuudha. Meeshaa takka hubeessisiidhaan makiinaa gurguruus makiinaa akkanaa qaba jeetii makiinaa meeshaa tana hubeessisi meeshaa caccabtuudhaaf kana salbaajii wajjin markaba irratti fe'ee biyyi erguu fedhuus waan akkanaa balabal waan akkanaa godha jeetii hubeessi jechuudhaan beeksisuu ture. Xumuraan isinii muudhaa deemaa beeka anjalaan jira. Akhira oduma jiru gaafa faayidaa irraa fixatan akhira dulloota isaanii itti ergan jechuudha. Amma dullootti akhira takka itti ergan. Dullootti namni fuudhu dhabe. Ta namni muka udaaniitiin gangaltu dhabe takka itti ergan. Hijiinna maxmici ujaanii. Deemiti Jaafar kana nu taphachiisi jechuudhaan fuudhanii itti ergan jechuudha. Jaafar koomedii minaamin jechuudhaan wanni godhan jidduu takka bar goofandimiillee deemtee bitu turte beekaa hanga tokko oduma nyaan yoonii maanyaa faadhaa wajji walitti dhufan nutsuu Itoophiyaa jechuudha.
amma asitti taargeeta keessa seenuudhaaf gaafa inni waan san jalaa garagalee hodha jaanii nama arabni maal jaa araba keessa arabni qalbii qabu kami araba yaman arabni yaman sammuu qaban maal jaan alhabas hanas jaa arabni alhabas hanas jaa habashaan amantii hin qabu siin jaa maal akka jawweeti jawwuma jechuudha bas jawween bar jawweedhaa wanni kun summii hin qabu yottee wanni goote saa isiin summii san itti deeffattee itti si idditu hin beektu jechuudha tak si gootee si gochiiste jechuudha akka gurbaa qaaqaa sanni beetanii kan goda keessa fiigee goda adda addaa keessa fiigee kunis maqaa kiyya goda kana keessa naa barreessa kunis waan adda addaa nuu barreessa jechuudhaan maallaqa kannanii fi waan adda addaa goosaa turan walaakin nihaayyaan guyyaa akhiraa oduma inni kana jawuti jawween gootee laal gurbaa achitti hafee jechuudha kanaaf habashaan ummanni keessattuu amaaraa kuni ummata badaadha ummata badaa jaafar duraan oromoo tana akkanaa jeetti dhiyaatu ture dhiisii jechaa siin ture waan fedhallee ta'u ummata keenyaan seera wayya akkanaa jee nama keenya achi rabbitu ture bara innaawa boodarra gaa miila jalaa fuudhan jechuudha gartanii arra garuu achi buuteen isaa hin jiru nam tokko ka isa wanni ijoo hin jiru maaliifi isaatiitu oromoo tana fitti hammeeyse silaa arraan tana nama oromoodha tiif waan takka silaa godhe oromoo tana cinaa silaa dhaabbate akka oromoodhaatti silaa deemi bikka oromoon ooltu silaa oole jaafar namuu oromoon ni barbaaddi mana akimaatillee geessan cinaallee dhaabbatan jechuudha sappoortu godhan gargaarsa adda addaatiin arra hooree akkana nama gootii jechuu jarri haa takka illee si godhuu hin dandeenye hundaafuu rabbi si haa fayyisu sii galee rabbi si haa fayyisu odoon ani islaama je'ooniiti fuudhanii farshoo baasaa turan viidiyoodhaa jira waan qabatama jarri akkana nama gootii jechuudha amma mucaa kun jaameeti if wallaalee waan dhiisu waan qabatullee hin beeku mucaan kun akkanan ture dhugatti amma waan takka uummata akka keessa hin jiru lakkoofsa baankiidhaa sanuu beekuusaa rabbi haa beeku wanni shakku takka tan sanumaa'uu itti maxxananii waan inni qabu keessarraa hin fuudhinii shakki maraataan biyya faranjii kanatti lakkoofsa baankii isaa inuma wallaalu beeka akkam yoo maraate mana isaa bakka galu lakkoofsa baankiidhaa inuma wallaalu hanga kana ammoo yoga እኛን እናግዛለን jechuudhaan sossobanii waan inni harkaa qabu harkaa fuudhanii hutuqatan numa jiraata kan jarri jara hundaafuu rabbi si haa fayyisu bilisa keenya gama kijaan oduu fayyaa qabduutiin waatin jechaa ture sitti himaa ture khalaas rabbi si haa fayyisu waanuma rabbiin si fide